Yoo yaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota Rammee Show. Baga guyyaa irraa geessan har'aas waan addaatiin piraankii adda taatee qabadhee isinii dhiyaadheetiin jira. Nu wajjin turtii gaarii. Waan piraankii goone gaa silaa yoo isinitti himnu. Kanaafuu piraankii yoo dura irratti himan hin toltu beektaa. Sanumaafuu laalaa nu wajjin turtii gaarii. Eegamu yaa fuullee haaraa isinii taanaan subscribe gochuu viidiyoo keenya like gochuudhaan ni jala ni ilaalaa jirtan viidiyoo kana jalqaba irraa hanga dhumaa ilaala. Rabbi sodaadhu akkana beeknaa jechuudha. Haree wanta nama qabsiisuu jira. Akkana beeknaa. Osoo mi'aadinaa dhungate. Akkana si beeknaa. Design dhugate. Akkana si beeknaa jechuudha. Rabbi sodaadhu. Ni beekta qalmaanis biraa karratti otoo ni beekta. Karratti kanaas. Wallaan utuu turree jirraar. Allah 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 Allah. Wayi Bo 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 bo. Kaani anaa. La ilaha illallah. Arreefu piraanki jirtanii seeyaa. Ana bukan nanja wala anis berangkat sih. Wallahi sih. Ani illee piraanki siyaasaan booda garuu biyya naa soosumatti eege. Dhuguma wallaahi isa. Allah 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 Allah. Dhungachuun duraan jirti. Zayid. Waan jiru bibi. Waan jiru moo? Zayid. Dhungachuun duraan jirti mi? Eegaa biraan baate haayaa fi aadee biraan baate. Dua nana keessa kaayaa. Nama dhungate qabaan waan biraa balleessite. Eh wallahi. Lakkii Zayid. Lakkii. Lakkii. Numa dhungatte malee waan biraa balleessite mi? Amma wallahi hogguun dhungate jiru wallahi dhugaa seene wallahi. Ayyoo ayyoo. Sa dhungoo qofa naannoo keessa. Wallahi kijiba nama ragaina wallahi. Zayid. Taayi wallaahi taayi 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 taayi. Taayi. Waan nama balleessite kanumatti himta. Amma taayi amma taayi. Hiyyoo. Wallahi naannaa keessa. Wade biraan. Jajjabaadha bakka. Harkaan duudaa solloqee bakka Zayid. takkattis. Waan si dhagahamee himi kaarraa. Yaasiin gaafa kan biraa goone Eh. intala nama gara gootinna akkamitti inni akkas aaree gooteeti fi cabse. Ati bara dhungoocha akkas taate. Dhungame. Beenani dhungoocha. Bar silkiilee suutuma irra tas darbee akka boolii kubbaa walitti darbanitti. Akka fuudheetuma geemii taphachuu jira beekte. Osaa kanarra osoo akkatti asirraa na darbee fuudhee iseen fuudhu isuma harka alatti godhee fudhatee baas. Dhugumaan waan si Ani dhagahamee. silaalisa taate gidaarumatti hin gadhiisu. Himi kaa waan si dhagahame immoo wallaahi. Wallaahi jee maal hoggaa dhandu boqonnaa maddiitu jijjiitu. Nama jiru nama beekaa jira. Wallaahi ammoo ijoolleen ta sodaattu miti wallaahi billaahi. Aareeti. Amma iyyi hamma. Caala gayyuu si arse. Iyyi hamma. Caalatti eenyu si aarse? Eemskiin wallaahi. Kalaabiliizaadha. Kalaabiliizaadha. Akka nan gootetti. Eemana balleessee. Liizaan dhufteetuma tasuma yaachi dhungate sanii. Owwituu irratti argite. Akka ilaaleetuma. Ziid. Dhugumaan mee bara amma taphatti hin jirru. Waan si dhagaame san takka takkaan.